Namaanan duroome. Qabeenya akkamiiti? Argannoo akkamiiti? Durummaan baay'ina loonii kan qarshiiti moo kan lafaati? Maal abboo? Kam himannee kam dhiifna? Durummaa kamiin walii gallee waliin deemna? Akka Rabbiin addunyaa bareechee mijeessee uumetti nuti eegnee itti fayyadamuu hin dandeenye. Maarree erga addunyaan faalloftee uumama faallessite, erga dhalli namaa uumama ta'ee uumaa ta'uuf carraaqe, qabeenyi lafarraa kan harka namaan uumamteef maafan carraaqee kadhannaan Rabbii koo rakkisari. Jaalala namaatu mana koo guute, isheedha kan qalbii koo fuute. Nan duroome jaalala namaan, nan namoome jaalala namaan, nan milkaa'e kennaa lamaan. Durummaa qarshii caalu, durummaan jaalala namaa. Gaaf namni na laalee kolfu, yoo natti maramanii na waliin taphatanii kolfan, gaaf sanan durummaa koo hubadhe. Gaafa maqaa koo jaalalaan waaman, gaafa waliin ta'anii qamadii koo haaman. Durummaan durummaa caalu durummaa namaati. Nama qabda taanan jaalala qabda, jaalala qabda taanan Rabbi qabda, Rabbi qabda taanan waa mara qabda. Haganuma wanti hunduu jaalalaan, durummaanis namaani, durummaanis namaani. Laalkaayaa waan ofii kennaa yookaan immoo qabeenyaa hedduu caala namni na jaalachuusaa, an nama jaalachuusaa. Gaaf kana yaadu gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Miira daangaa hin qabne, gammachuu daangaa hin qabne. Gaaf nama jaalattu namni si jaallata, gaaf namaaf ooltu namni siif oola. Gaaf nama ooltu Rabbiin siif oola. Eenyummaa kee Rabbi siif ijaara. Kanaaf durummaa qabeenyaa caala, durummaa qarshii caala, durummaan namaani caala. Namni haa dursu, hundi keenya namaan haa duroomnu, jaalala namaan haa duroomnu, jaalala namaan haa milku.